Sitti himadhe yaa Allah. Yaa Rabbi. Yaa Ilaahi. Du'aa'ii godhuu hedaa aamiin jedhaa. Harka Rabbiin jala qabadhaa mee. Nama mala sitti baase malli itti haa ba'u. Amma jennee namni keenna nurraa miidhami yaa Allaahu. Abdii tee manaa yaane yaa Allaahu. Abdii teenna irkoo nama jalaan daddaayne yaa Rabbi furmaata nuu fidi. Abdii tee gadi yaanee wal geenne yaa Allaahu. Ka asitti nuu aanjessite amrii mara nuu aanjessite tartiiba nutti godhu yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Intalti tiyya narraa hin miti gami yaa Allaahu. Gurbaan kiyya narraa miti gami yaa Allaahu. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Gadi dhiise kunnoo jaliiliyoo. Sitti dhufaa jiran asitti illee si harkaa nu qaba achitti illee timnana nu baraari gufuu nu baraari yaa Rabbi nu horadhu. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Amala saaliha Rabbi ittiin tawassula taane qalbii tee salphinna irraa tiisee faanatee goroo salphinnaa Rabbi sin dhaabin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Tokkocha kiyya Rabbi nu dhagahe. Waan beeku an simatti beeka yaa Allahu. Naa oolaa yoo jedheen illee naan dhageettu yaa Allahu. Koottaa hin gallaa yoo jedheen illee ittiin jirtu yaa Allahu. Ka achitti illee asitti illee ati bichaan nama tiisite hoo Rabbi ati naa tiise. Furmaanni daddafee haa dhufu yaa Allahu. Bilbilli nurratti yaa'ee milkooyne nuun haa jedhanii yaa Rabbi ati nu dhagahi. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba, ka ardii sama'ii keessa yaa'u hijaaba, ka afaan banii aadam dhalaa kormaa irra deemu hijaaba, ka shayaaxiina dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Obboleettiin teenna ilma ittiin salphattu hin baatinii yaa Rabbi naa dhagahi. Garaan keenna ilma Yahudaa jaalatu hin ammatinii yaa Rabbi naa dhagahi. Garaan keenna ilma diinaan isa dhibe hin ammatinii yaa Rabbi nu dhagahi. Garaan keenna ilma irra caalaa yaada isaa nyaachuu dhuguu tahe hin ammatinii yaa Rabbi nu dhagahi. Ansaara yaa Rabbi nurraa baasi. Ansaara yaa Rabbi nurraa baasi. Ansaara yaa Rabbi nurraa baasi. Gab jedhee namuu waan horee horatuun haa irkatu yaa Rabbi nu gammachiisi. Waan Oromiyaa guddoo yaa Rabbi nu dubbadhu. Waan Oromiyaa guddoo yaa Rabbi nu dubbadhu. Waan ijoollee mamlakaa Arabiyyaa keessa jirtu yaa Rabbi nu dubbadhu. Waan ijoollee Afrikaa fi Awurooppaa, Kanaadaa, Ameerikaa jirtu yaa Rabbi nu dubbadhu. Aamiin aamiin yaa Rabbi nu dhagahi. Barakaan lafa tanatti gadi buute jiyyuu keenna muluu wal haa geettu yaa Rabbi nu dhagahi. Barakaan lafa tanatti gadi buute ardii ta'e mara wal haa geettu yaa Rabbi nu dhagahi. Waan yaannetti geenne jedhee namuu milkii haa himatu yaa Rabbi nu dhagahi. Waan ilmaan teenna yaa Rabbi nu dubbadhu. Maa osoo si qabnu kun maseenummaa himata yaa Allahu. Maa osoo si qabnu kun deegaa fi dhukkuba himata yaa Allahu. Humna teenna olitti nun qoratii yaa Rabbi. Dhibdee marti lafa haa buutu yaa Rabbi nu dhagahi. Deegaa fi hiyyummaan afaan afaan wal jibbuuf wal dhiibuun nama keenna jalaa haa ka'u yaa Rabbi nu dhagahi. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Walirra ejjennee wal ciniinnee wal miinees walitti kadhannee halaaka tahuu yaa Rabbi najaa nu baasi. Jabaan laafaa dhahee ka qabu kan qabne dhahee gurbaan intala miidhee intalli gurbarra ejjettee dhukkuba jismii wal keennee golgolo halkanii aaluu naa bahi jennee sitti warwaannee halaaka wal godhuu yaa Rabbi najaa nu baasi. Afaan warra badii yaa Rabbi nurraa qabi. Gamadaan nu jala deemti yaa Rabbi nurraa laali. Mormattiin nu deemti yaa Rabbi nurraa laali. Fagoodhaa fiddee asiin nu geette umrii dhumuu ka'een halaaka nuun godhini yaa Rabbi najaa nu baasi. Hawaa nafsee nutti ol kakaaftee jaala duniyaa nutti ol kakaaftee halaaka nuun godhini yaa Rabbi najaa nu baasi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Warra isa biraatitti Rabbi nu haa dubbatu. Yaa Rabbi nu dubbadhu. Nama heddu oduun isaa lafa buute oduun teenna lafan bu'ini. Nama heddu oduun isaa dhokatte oduun teennan dhokatini. Yaa Rabbi lafa nun buusini. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Afaan tokkocha tayuun wal qabachuun walitti dhufuun walii fiduun wal ulachuun wal dhungachuun walii yaaduun wal yaaduun walii kennuun sifateena Rabbi haa godhu. Rabbi nuu haa dhaga'u. Rabbi nuu haa dhaga'u. Aamin jettee Rabbi irraan dhabini harki kee ka ol fuudhame Rabbi biraa qullaan galini meeshaa si qofaa miti biyyaa fi biyyoo fi biyyee teennaa toluun haa galu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Gammachuu ajabaa yaa Rabbi nuu kenni. Nama Rabbitti achi deemuu hawwu malee nama Rabbi irraa fagaachuu hawwu Rabbi nun taasisin. Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Ifaajee teenna Rabbi haa jaalatu. Hafuura keenna Rabbi haa urgeessu. Ilkeen nu qabnu kadhaa Rabbii keennaati nama mala nutti baase malli Rabbi irraa itti haa ba'u. Aamiin. Mootii duniyaa fi akiraa uumtee qabdu. Nama hedduu lafa keette Rabbi lafa nun kaahin. Mootii kiyya ka ammallee achittillee asittillee nu harka kee jirru. Nama hedduu lafa keette Rabbi ol nu fuudhi. Nama hedduu hafuura isaa xireessite Rabbi hafuura nu urgeesse. Namni afaan tahee hin kufe hin kaane hin butute biyyee tahee yaa Rabbi meeshaa dhiira duraa nu deebisu si gaafanne Rabbi nu deebisi. Waan dhiira duraatii taate Rabbi ati nu tahi. Qalbiin teenna akka jura wal jara duraa wal boohartetti wal haa boohartu yaa Rabbi nu dhagahi. Laafaan jabaa haa yaadu jabaan laafaa haa yaadu ka qabu ka dhabe haa tirsu ka garteetiniin ammoo tunuyyuu dhabe kaanitti hajamee walirraa haa ja'a haa fixatu yaa Rabbi naa dhagahi. Durummaa zalaaqii yaa Rabbi nuu muri. Jidduun teennaa fi jidduun tee nagaya haa taatu yaa Rabbi naa dhagahi. Jidduun teennaa fi jidduun banii Aadam nagaya haa taatu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuu fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i gattaa'i achi deemi ay deebi'i kottu murrit sun haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Ila kunoo ka dingata karaa itti godha milkaa'uu malee yaa Rabbi. Akka taa'u kanaan milkaa'ee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Ka sagantaa kanaaf dhufe dhabee galuu dhiisi yaa Rabbi. Ka osoo hin sagantiifatin dalganutti godhallee milkaa'ee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Amiin jennee si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ka ajajamu obsaan haa ajajamu naa dhagahi yaa Rabbi. Ka amiiraa obsaan horachuu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu yaa Rabbi naa dhagahi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Naqattoon naan deemtuu fi ittiin bulmaanni duniyaa Qur'aana kee tayuu si gaafadhe yaa Rabbi. Si dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Si dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Biyyoo teenna keessatti halaqaata ilmii khalaawii Qur'aanaa madaarisaaf maraakiza sitti himadhe yaa Rabbi. Elementary fi high school fi college fi university illee sitti himadhe yaa Allahu. Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qoorin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka jirtutti amaana kee keessa yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte yaa Allahu. Gahe amma meeshaan itti haa kennamu yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaabamu yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Si gaafanne milkii jiini kun qabu walitti nuu qabi yaa Rabbi. Warwaanni keenna moofaan si bira jiruu fi haaroyni ammaallee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Warwaanni keenna ka dur si bira jiruuf ka amma ol yaa'aa jirullee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Deegaa fi hiyyummaa fi rakkoon hijaaba, beelaa fi dheebuun hijaaba, wal jibbaa fi afaan afaanii fi mala walitti baasuun hijaaba. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaami yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan keenu jalaa fuudhamuu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan keenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu keenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gad hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan keennaaf dhiirummaan nutti dabalamuu si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Jaalalleen ati barbaaddu tokkollee hin jiru ka Rabbii keenna caalu. Isin jaaladhee jira Rabbi nuun haa jedhu. Isin qeebale Rabbi nuun haa jedhu. Rakkoon sun martinuu sitti hin dhufne sitti hin dhufin idni Rabbiitiin. Rabbi isinitti hin fidin. Dalagaa tan ta'e dhaaba kinniisaa mi'aa isii akka bulbula dayma Rabbi sii haa godhu. Gurbaa hayxi isaa yoo tuqamte yoo lolu akka kinniisaatitti oo'isu Rabbi si haa taasisu. Gurbaa yoo mu'mintootatti dhufu baallii ofii gaqqabatu ka nama sin tahinitti yoo dhufu xiqqaan isaatii fi laafaalleen gaachanni sama'ii ga'u Rabbi si haa taasisu. Korma mar'atuu miti korma baroodu Rabbi si haa taasisu. Harki keessan wal gad hin dhiisin. Harki keessan tokkocha haa tayu. Afaan keessan tokkocha haa tayu. Ijoollee fiixa baate Rabbi isin haa taasisu. Ijoollee bakka manaa baatee fi bakka hamilte geette Rabbi isin haa taasisu. Diinaanillee diinaggeenillee bakkaan Rabbi isin haa ga'u. Diinaanillee diinaggeenillee bakkaan Rabbi isin haa ga'u. Nuufi ifaajee teenna Rabbi nu haa qeebalu. Waan dhufeenillee waan dhufeefillee lachuu walitti qabatee milkaahee galu. Warra kana isin Rabbi nuun haa jedhu. Boojuun Rabbi nu haa galchu. Boojuun Rabbi nu haa galchu. Wayta wal bira hin jirrellee akka wal bira jirutti wal quba qabu Rabbi si haa taasisu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Akka taa'u kanaan gubbaa fi jalaallee nagayaan haa naa galu yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan gubbaa fi jalaanillee barakaan faana isaa mana isaatitti haa galu yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma mar'attuu miti ilma diinaa kanaan baroodu irraa naa baasuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma haajaan isaa durbaa fi dubartii karaa taruu dhooggu kana miti yaa Rabbi. Ilma hujiin isaa garbuu olii gadi garagalchuu qaywaxii halliccaa laaluu fi daabboo eelee faaraa gara gaggalchuu kanaa miti yaa Rabbi. Ilma garbuu nyaatee alala furdatee qullaa geemu gaagura kinniifni keessaa yaa'e kanaa miti yaa Rabbi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Diinaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kanaan yaa Rabbi. Ulamaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kanaan yaa Rabbi. Inni nuu caalima, caalima waan isa dhibe inni gaafatu yaa Rabbi irraa naa baasi. آمين آمين يا ربي نادقه آمين آمين يا ربي نادقه نوفي سني تنالي حق قيامان تاتوتي متان كن سمالي نما توكو قدن جدني يا ربي نودقه أرى حق قيامان تاتوتي نوفي فيتا تنالي ستوكو چمالي متان كن نما توكو قدن قبمني يا ربي نودقه إسني دقه جرى يا ربي ناجني أني قالوا هدا يا ربي أتنا مرة هنقلت يا ربي نرى ولين شبك نرى ولين لولين يعني إساني والجلن ترين سنة جالة سنة ربي كان موجد والها هرتو يا ربنا دقه دبلمو ملي إرون هجابة يا ربنا دقه دبلمو ملي إرون هجابة يا ربنا دقه دروم ها قلو يا ربنا قمتشيس إسها كجيلني يا ربنا قمتشيس بري تنتي ملي أجولين تم بري نما توكو هن أتهني يا ربنا دقه نمني يو بري إساتي تددي بأن أدد أكنين ألفني نما دبل مسملي هنجرو يا ربي نما توكو تهجمتي بلبل نما توكو نران دوبتي يا الله إير بري تنتي ددو إت بري نما توكو تتين هجمني يا ربنا دقه ستنا يا ربي أتنا تهي وانو جولي بالي ديدا يا الله وانو جولي لا جولان غنو سركا غدب غجي بورنا يا الله وانو جولي جمّا أبا جفر يا الله وانو جولي إلو أبا بور يا الله وانو جولي ولقا بيالتا هررقه بيالتا شوا بيالتا يا ربنا دبت بكما رئيسي تجرا يا ربنا دقه تأتي جرتولي تأي جرتولي تغرنا جرتو تغرنا جرتولي بكا جرتو تي أفانسي توكوچنا تيو يا ربنا دقه أما جرى ملي نمني نما هرتين بيكو جدني ميشان إسيتي هادي بيو يا ربنا دقه dhugaan jara zamana dheeraa ukukkubamuuf awwaalamuuf gadhayamuu turte kana bira jiraa duniyaan guutuun haa hubattu yaa rabbi naa dhagahe qarri keenna hin doomini yaa rabbi naa dhagahe isinii dhagahee jira yaa rabbi nuun jedhe isinii dhagahee jira yaa rabbi nuun jedhe garaan intala teennaa ilma barakaa qabu ammachuu yaa rabbi kofti ilma keennaa haraama ugguu dhabuu yaa rabbi حلالا سنين أورو بركة قبضو كيستي جنك أمتي كرمي بينيو تنهرتها دلتو يا ربي نودقه مرادك أنا يا ربي نوجوتي مرادك أنا يا ربي نوجوتي مرادك أنا يا ربي نوجوتي وجولي جند هلاكا قبتمتي وجولي أست اللبل إن أنجراتي إيمانا في تقوى دار النعيم قبت ربي نها تاسسو يا ربي نو إجاري يا ربي نو إجاري مركيسة والبر ربي هامل كيسو مركيسة والبر ربي هامل كيسو مركيسة ملكي ربي هامرو هفور كيسن ها أرجاه جرودوتي تسنجتي ها قرأتو قولي ربي إسن هادمو ميشان إسن اتها كنمو ميشان إسن برباتش سجد ربي إسن اتها كنو العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ميشان ربي إسني هادبسو ربي إسني هادبسو حكمة ربي نها وفقوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم أعنا ولا تعن علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تهرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين أرارم كيتي نمر ولنجه بل إن رزقيتي في آفيا نمر ولنجه عمري ديرا نمر ولنجه عافيا نمر ولنجه بلا سمع إجبؤ كلفا بيو نجانو باسي ككابا كبديا بريد أدم اللي نجانو باسي كالكم غيارو باج آمان دم اللي نجانو باسي فتنة دبرتي بر إيراكيت اللي يا ربي نجانو باسي فتنة إيرا بر دبرتي أكيت اللي يا ربي نجانو باسي دبرتي غادي إتين غادي أمني بوك إنجينو يا ربي نتين قد إن dhiira keenna ka dubartiin ittiin gaadi'amtee akka maletti lafa dhahu yaa rabbi nun taasisin. Namni birriin kufe ka'een danda'u, namni dubartiin kufe ka'een danda'u, gurbaa hintalaan kufe, jaarsa dubartiin kufe. Jaalala gara malee ta daangaa baatee duniyaa fi akhiratti illee saffaa lama galchitu yaa Rabbi nuun didi. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Naanni galamaan ka nagayumaan wal bira yaa'ee osoo ati isan komanne nagayaan akhiraa galu yaa Rabbi nu taasisi. Warra mooyatee laga sodaatamu guutuu nagayaan bira tare Rabbi nu haa taasisu. Guyyaan har'aa guyyaa milkii keessanii haa ta'u. Takkaa lama qabattaniin taa'inaa haajaa. Haajaa takka lama sadi afur jettanii biran taa'inaa. Sinnaa beeka Rabbii kiyyoo waan an sirraa hamilu hunda. Ta hoffoltii hoffoltiin ta milkii milkiin guyyaan har'aa kiyya haa ta'u jedhiitii taa'i. Simara haajaa tantee Rabbi sii haa laalu. Warra ay qofatti dubbatamee miti. Warra oduun tantee Rabbiin bira jirtu Rabbi si haa taasisu. Oduun teessan Rabbiin bira haa dhayitu. Maqaaf maqaamni keessan Rabbitti ol haa yaa'u. Ikhlaasaan nama dalagu Rabbi sin haa taasisu. Waan sitti jiru hunda Rabbitu sii beeka. Namni tokko siin beeku simara haajaan tantee haa baatu. Hajaatee Rabbi sii haa baasu. Narji ila al-mawduu. Islaama jechuun nama Rabbiin isaa bakka itti isa barbaade isan dhabini. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا هم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. warra ofii taateef keessan oolchuu si gaafannee Rabbi nu gammachiis. أصحاب اليمين يا ربي نتاسس. ديقا دنيا آخرة يا ربي نقدن. ور دنيا آخرة ملكاه يا ربي نتاسس. ور توري في نجس ملاسي والقه يا ربي نتاسس. تيسون تتنا في وني أفان كنا يا وستي أولها يا ربي نقمتشيس. ترتيب يا ربي نتقول. ترتيب يا ربي نتقول. وهكذا. أكا وامتش أرآكنا أواتنت وامتش نبي قرآنا إسي وامي أواتني آخرا ملكاه ربي سنها وفق. ربي سنها قمتشيس. يا ربي نور أجهي. يا ربي نور أجهي. أمري مكي ربي الركاه ربي سر أفكاه جدين ولا فتنا في قرالة فاتناتي مصلحة سيك أبو ربي سنها كسين. أجول المولاتي هاوتتي إذن ربيتي ومصلحة سيك أبا جدي سيبيك ربي دنيا في آخرته برو إفتان اتهاتات. إذن ربيتي برو إفتان اتهاتات. وان شري تهل خيري ربي سيها ججير. وان فتنة تهل حكمة ربي سيها ججير. وان سببا جلنا كيتي تهلك أجل مكيتي ربي ها ججير. مسينمان هرماتتي ها ججير. هميلين ثلاثة كراب بلت أجلتي هاجيت. هميلين غربا كراب بلت أجلتي هاجو. رزقين تيسن سماء جرتي جديه من ربي. يو إسن أدبت أبدان كما كأن اللي بلا أشي إسن تقديفنا جديه من ربي كأن سبحانه. رزقي ونفدو. طاعة ربي تي ربي انتولي جتشو. انتر كان فتودان ربي كي يادر جيس جتو هرك أولكا بمه. أولباسا كانت. إن شاء الله. أنقافت على كل بسملان على أما اللي قرآن كيس بهدان ربي انتر كان فتودان نجد. إن شاء الله. والله اسم أمسا. موتك يا الله سيف والجنة أنا والجنة يا ربي أتنون جدي. إركوتنا يا الله ملكنا يا الله أبديكنا يا الله سر أفكنا يا ربي لفنون كاهن. كتويون قلبي تنهر كيسا جرت يا الله. كدكنا في إفتت اللي هالك نجلان أكن يا الله. كدر ما هي ما سبرا قدمت يا الله. كسل بنا في الفد سبرا قدم يا الله. ألفنا في در ما يا رب نمر. جلني هامرم يا ربي ندق. والولالون هامرم يا ربي ندق. Duuyda walitti galuun haa muramu yaa Rabbi nu dhagahe. Irdii walii balleessuun haa muramu yaa Rabbi nu dhagahe. Dubartiin karaamaa dhiiraa tuquun dhiirti karaamaa dubartii tuquun haga qaratare haa ta'u yaa Rabbi nu dhagahe. Aamin aamin yaa Rabbi nu dhagahe. Haajaa baay'ee qabannee dhufne yaa Allahu. Takkittiin taatu malee nutuu kan galinii yaa Rabbi nu dhagahe. Yoo na achi an dargaggeessa ta'uu baate namni jettu ani miseensa qur'aanaati, miseensa sunnaati, duniyaa fi diinii keessatti illee Rabbi na haa tiisu namni jedhu mirga keeme taate gaddeebisa waan isiniin jedhu. Ijoollee shamarranii ka walit dhiyaattaniin qabdanii gara malee ka walit dhiyaattaniin jira. Irra kasaaraan kee guddaan bakka sani, kasaaraan guddaan gurmuu dubartii warra tawbaa keessa Rabbi na haa ramadu namni jedhu meetu mirgi keessa. Harki har'a hafe kuni qiyaamaallee ima hafa. Akkasiimi namni mucayyoo gara maleen jaalala godhate, intalti gurbaa gara maleen jaalala godhatte umrii gadi deemti malee ol hin deemtu. Namni Rabbiin jaalallee godhate eegasii karaa Rabbi hayyame maqaan isaa ol deema malee gadi hin deemu. Maqaan isaa ol deema malee gadi hin deemu. Warra maqaa fi maqaamni isaa gad deemee miti, warra maqaamni isaa ol ka'e Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi gatii nutti godhi. Yaa Rabbi sharafa keenna ol fuudhi. Yaa Rabbi lafa nun kaahin. Yaa Rabbi nun shaarin. Yaa Rabbi nu shuumi. وهكذا إخواني. أمريكا irra of kenne, Kanaadaa irra of kenne, UK irra, Awurooppaa irra of kenne, Keeniyaa irra of kenne, Itoophiyaa irra of kenne, eenyu irra of kenne? Allah. Xiqqoo qalbii teessan jijjiirachuu barbaada takkaa ol ka'a martinu. Dhibdeen isin biraa haa kaatu. Taa'a. Asitti nun dhiisinii oduun teenna sitti ol haa deemtu yaa Rabbi nu gammachiisi. Namni Rabbiin dubbatu qiimaa qaba, gatii qaba. Warra gatii isaanii Rabbi lafa buuse miti, warra Rabbi ol fuudhe. Nama Rabbiin dubbachuudhaan ol fuudhame Rabbi nu haa taasisu. Ummata meeshaan dhufee dabalatee gale Rabbi nu haa taasisu. Teessuma teettu tana harka waan ganama dhufeen qofa qabatee osoo waan dabalatin qullaa galetu jira. Nama waan dhufeen illee qabatee waan dhufeef illee argatee galutu jira. Nama lachuu qabatee galu Rabbi nu haa taasisu. يا رب يا الله غياث المستغيثين، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها الرحمة من سواك يا رب العالمين. نما هدو لفكيت يا رب النفودي، نما هدو شارت يا رب نشومي، نما هدو دوغت يا رب نوكني، نما هدو دويست يا رب نملسي، نما هدو تريست يا رب نورجسي، نما هدو قد أبا يسابا ليست قد أبا كنا يا رب نوتلج. دبرتي تنا تغنما غلغله دويدا كنا نچبسوف جل ديمن، دبرتي هشما، دبرتي ورعا، دبرتي حجابا، دبرتي أدبا في ناموسا يا رب نوقل. والجهين تنتون والجهين مرتي دري في هارا ولا أرجت رب نوها تاسس. يا رب نقمة تشيس. يا رب نقمة تشيس. يا رب نقمة تشيس. نما يو أتش ديمو في أيدي بقول لي ربي إيجت رب نوها تاسس. يا رب نقمة تشيس. يا رب نقمة تشيس. وهكذا إخواني. ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جدا. Gaafa balaa fi bal'oollee sii bal'ooma haa taatu. Gaafa cinqaa fi dhiphoollee sii bal'innuma haa taatu. Ila waan siif Rabbi jidduu jiru ka garii isaa ati yaadattee kaan dagatte san, ila quuqaa dirra jala si jiru san murtiin har'a Rabbi biraa deebii haa taatu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Ila waan atuu ofitti hin beeyne san, waan atuu quba hin qabne san daangaan isii har'a haa taatu bi'iznillaahi al-kariim. Har'a jijjiirama jira moo jijjiiramni hin jiru? Mee harka ol qabaa jijjiirama jira namni jettan. Gad deebisaa. Ummata alaaqaa walii ciru Rabbi isin hin taasisin. Ummata wal ammatee rahmata walii qabu ka garra Rabbi rahmata isaanii godhu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi nu haa ijaaru. Rabbi nu haa tiisu. Hafuura keenya Rabbi walitti haa urgeessu. Isin mara nama diinaa Rabbiititti deebi'ee masaajidatti deebi'ee meeshaan fuula itti deebi'e Rabbi isin haa taasisu. Nu mara Rabbi haa gammachiisu. Sifaa Rabbi isinii haa godhu. Sifaa Rabbi isinii haa godhu. Fiixaa tee keessatti waan ajabaa Rabbi si haa argisiisu. Fiixaa teessan keessatti waan ajabaa Rabbi isin haa argisiisu. Ka nama diigutu jira Rabbii kiyya. Rabbi isin diigin ka nama heddu diige si haa ijaaru. Kanama heddu dhoggate sii haa kennu. Kanama heddu dhoyse sii haa mul'isu. Dubartii teenna garaan isii ilma hikmaa haa ammatu. Dhiira keenna jasada kee irraa ilmi duniyaan daraaraa isaa soorattu. Ka gaaddisa isaa jala duniyaan dhaabattu sirraa haa bayu. Rabbi isin haa gammachiisu. Ummata keenna fiixaa teessan ilma ambasan irraa dhalate arqa saffaasan dhufa jedhanii fiixaa itti deeman. Ka yoo daabboo funyaaniin tuqan malee hirriba ka'uu diduu miti. Ka gurri isaa adaanan dhageennee miti. Mucaa eessaa dhufee hin beeynee miti. Eessa gahe eessaaf deema jechuu hin beeynee miti. Mucaa gaafuma garaa haadhaatii gadi bu'e malkata qabu fiixaati Rabbi haa godhu. Rabbi isin haa gammachiisu. Fiixaa kitaaba keessan isinirraa fuutu jasada keessanirraa Rabbi haa baasu. Hafuurri keessan niitii teessanii walitti haa urgaahu. Warra afaan tokkocha Rabbi isin haa taasisu. Kakaan ol fuudhee kan gad deebisu yaa Rabbi lafa nun kaahin. Kakaan shumee kaan shaaru yaa Rabbi nun shaarin. Kakaan bareechisee kaan fokkisu yaa Rabbi nun fokkisin. Gaaddisa diinaa nabii kennatti jalatti yaa Rabbi nu hayyisi. Caayaa diinaa nabii kennaa jalatti yaa Rabbi ati nu hayyisi. Achi ooftee namarraa fudhatta yaa Rabbi nurraan fudhatin. Umrii dhume asraa gabaabaa nama geette namarraa mulqitaa yaa Rabbi nurraan mulqin. Ifaa jee teessan isinirraa jaaladhee jira yaa Rabbi ati nuun jedhu. Qeebalamtanii deemaa addaan galaa yaa Rabbi nuun jedhu. Jaalatamtanii jirtan deemaa addaan galaa yaa Rabbi nuun jedhu. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Waan dur gaafannee sirraa arganne galanni si haa gahu yaa Allahu. Marcumaa si gaafanne irra nu keette yaa Allahu. Keewwata warra nu caccabsu harkaa fuudhi nutti kenni siin jenne nu kennite yaa Allahu. Qalama warra umrii nutti barreessuu malee nu barreessuu hin beeyne harkaa fuudhi siin jenne irraa nu fuute yaa Allahu. Wal nu beeysisii sifaa yaa Rabbi ati nu godhi. Walitti nu urgeessii sifaa yaa Rabbi nu godhi. Hin gaggabde malee ammallee hin duune nu qeeqataa jirti yaa Allahu. Boolla nu jalatti qotteet dirmaa nu jala keettee dhukkuba nu dhuubde yaa Allahu. Tokkocha kiyya ka boolla sanittillee jara kuffifte yaa Rabbi. Ka dirmaa sanillee jara itti nayxe yaa Allahu. Ka sumbii sanillee jara obaafte yaa Rabbi tartiiba nutti godhi. Hajaan tee haa taatu. Hajaan tee haa taatu. Hajaan tee haa taatu. Baraaxaa kee mataa Rabbi walitti haa deebisu. Abboo hajaan tee haa taatu. Fiixaa tee diinaan haa tooyatu. Rizqiin lafanaan sii haa baatu. Rizqiin lafanaan sii haa baatu. Hafuurri kee haa urgaahu. Maqaan kee ol haa ka'u. Nama marroo duniyaa irratti si deeggaru Rabbi si haa daadayu. Rabbi sirraa haa daadayu. Nama kee ka marroo diinaa irratti marroo akhiraa irratti si daadayu Rabbi sii haa godhu. Wadaan marti mirga wayyooma kee haa taatu. Mee mirga kee ol qabi. Mee takbiiraana dhageessisa. Rimee shayxaana namaatii miti ka jinni illee haa bayu takbiir. Ardiin ardii shahaadaa tokkochummaa Rabbii haa taatu takbiir. Intalti hintala teenna takkitti ma argitee fi gurbaa keenna tokkochummaan arge shahaadaa malee fala haa dhabu takbiir. Ulfinna Rabbi nuu haa muru. يا ربي ألفنا نومري يا ربي ألفنا نومري ألامنت يا ربي ننسلبسن حكمة يا ربي نوفقي يا ربي أولين نديمي يا ربي أولين نديمي من قوتو بك جرو إيو كان يا ربي نوچلسيس من بك مرا إيو كان يا ربي نوچلسيس ألامنا يا ربي نأرارسي هقابورو يا ربي نأرارسي ديرسانيتي نما ولي قابي ولدتش يا ربي نوغدي يا ربي نما ولي قاب نوغدي يا ربي نما ولي قاب نوغدي ربي كي يغوغردو تنا نوقبن ستتكون جلان اتول قتلت ربيو تتكونو يا دياجر غوغردو ولين yaachisin yaa Rabbi araarsi dhiiraa dubartii yaa Rabbi araarsi araara kee yaa Rabbi nuu fidi araara kee yaa Rabbi nuu fidi yaa Rabbi nu araarsi yaa Rabbi nu araarami araarama kee yaa Rabbi nuu kenni. Fafirruu ila Allah ay baqadha gara kiyya jedha Rabbi subhaana nama Rabbitti baqatee Rabbi nu haa taasisu. Waan kee dubbataa jirti lammiin tiyya yaa Rahmaan jaliili hoo ila kunoon alaali. Kenya tenne bera fi ujolle raranne ulama raranne waan kee dubbata jirra waan keenna yaa Rabbi ati dubbat. في الملأ الأعلى ربي نها دبتو يا ربي اتنا قجلج. Fadhu Rabbii kiyya takka takkaan qalbii isii anku akka yaasoyni gannaa haaseenu yaa Rabbitti naa qajeelchi. Homa mara qabdi eeybiin qabdu lammiin tiyya Rabbii kiyya hoo diinaa kanarraa olii gadi dhodhommoyxee qiyaamanarraan saalfatini yaa Rabbitti naa qajeelchi. Nama deebi'ee of tooyatee waan Rabbiin isa komachiisu Rabbii jecha dhiisee badhaasa ajaa'ibaa argate Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Oliin nu deemi. Gan nun deebisin. Ol nu fuudhi. Lafan nu rarin. Ka ati ol fuute namuu gad hin deebifne. Ka ati lafa keette namuu lafaan fuune. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Ilmaan ol nu fuudhi. Hintalaan ol nu fuudhi. Nuun ol nu fuudhi. Maqaa nutti godhi. Maqaamaan nu gahi. Gurmuu tiisisaa ka qodaa buqqifata dadhabee miti. Ummata tokkochummaan adda deemu quwwaa qabu ma'anaa qabu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. وهكذا إخوة. Salaatu wassalaam. Nama amala gaariin bakka yaade waliin gahe Rabbi nu haa taasisu. Amala gaariin haadha manaa ka abbaa manaatiin jannata bitattu. Abbaa manaa ka haadha manaatiin jannata bitatu. Warri lachuu xaaxaa ilmoolee isaanii diinaa irratti tarbiyaa godhuudhaan ka Rabbi irraa jannata bitatan Rabbi isin haa taasisu. Maarree eega Rabbiin wal taatan karaan banaa isinii haa tayu. Amiin amiin. Amiin amiin. Du'aa'ii godhuu hedaa amiin jedha. اللهم فارج الهم وكاشف الغم والبلوى مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمنا رحمة تغنينا بها الرحمة من سواك يا رب العالمين. نسألك اللهم بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت يا رب العالمين. مشاء في كل ررت ست أجمت لمنت يا مراد جرى يا ربي أتنا قوت كدينا تائه هركس جلق بتاجر يا الله. شعبين هواسن إلما في الماء في قورة نيتين إلما قورة سكجلا جرتي يا الله. أكتا أم الكائها قلو يا ربي نقمتشس. أكتا أون أرقتها قلو يا ربي نقمتشس. فانتي إسا بكسل بنا هندابتي يا الله. إجي إسا ففهن دلقي يا الله. Gurri isaa waan qaanyaa hin caqasin yaa Allahu. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee gandan diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Niitii namarraa duutu waliin galee niitii irraan duune haa fuudhu yaa Rabbi na gammachiisi. Dhiirsa namarraa du'u waliin teettee ka namarraan duune haa qopheeffattu yaa Rabbi na gammachiisi. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Boo galata Rabbii galchi. Waan namni illee sirraa jaalatee nama caalaa Rabbi illee sirraa jaalatu wal jaalachuun kan kee sifaa Rabbi sii haa godhu. Amiin. Sifaa Rabbi sii haa godhu. Gurbaa harka kan kee deegaa hiyyummaan hin qabatin. Oliin Rabbi si haa deemu. Gadaan dhuftuuf daritu kulli wayyoomaa fi ulfinnaan si haa dabritu. Halkan guyyaan kee barakaa haa godhatu. Balbalatan tee salphinni hin dhufin. Niitii tee salphinni hin qabatin. Ilma kee salphinni hin qabatin. Dhiirsa kee salphinni hin qabatin. Si salphinni hin qabatin. Hintalateenna jasanni isii sunnaa Muhammadiin haa qabatan. Gurbaan keenna jasada hintalateenna shari'aa Rabbiitiin haa qabatu. Warra laaqamee qiyaamaa mahshariin dhaabatuu miti qormaataaf warra daangaa Rabbii eeggatee huduuda Rabbii eeggatee ilma dhungatan mi'aayu ka ulatan urgaayu ka laalan namatti bareedu oomishu Rabbi isin haa taasisu. Gurbaan ma'anaa qabu sirraa haa bayu. Ka gurra qabatee deemu Rabbi sii haa kennu. Ka garaa qabatee deemu ka homa nyaatu dubbatu. Haajaan isaa nyaachuu dhuguu yoo hasbaan garaa guute gara mana fincaanii deemu kanaa miti. Ilma faayidaa qabu. Ilma ol taraaf gattaraan dhiiraa dubartii gurbaa budaan sin argin jedhuun Rabbi nutti haa qoodu. Rabbi nu haa gammachiisu. Dhagahi Rabbi nuun haa jedhu. Idni rabbiitiin waan isin jettan rabbi haa dhagayu. Iyyannoon keessan ka dur ol yaa'ee rabbi bira jiruu fi haaroyni amma ol deemullee deebii haa argatu. Rabbi isin haa gammachiisu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, nun saalfachiisinii gurri nu dhagahee fadihaa nun godhinii Rabbii kiyya. Tokkocha kiyya anu ijoollee Booranaa naa dubbadhu yaa Allahu. Waan ijoollee Gujii fi Walloo fi Wallaggaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Harargee bayaa lixaa Shawaa bayaa lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Baalee diidaa Alaajjoo Langannoo sirkaa gadabi yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka jirtutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka teetutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Ka waajjira keessa jirtuu fi ka dhuunfaa ofii dalagattullee amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Balaan kaabaa fi kibbaa hijaaba. Ka dhiyaa barii hijaaba. Ka gubbaa jalaa hijaaba. Ka roobaa caamaa hijaaba. Ka aduu fi qilleensaa hijaaba. Ka afaan namaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Ka afaan shayaaxiinaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Waan nuu kennite yaa Rabbi nuu dabali. As kenni jennaan Rabbi hoo'u nuun jedhe nama meeshaa kana ofirratti qabu Rabbi nu haa taasisu. Nama meeshaa kana ofirratti qabu Rabbi nu haa taasisu. Keessaa duuba walii haa galtu, walii haa quudhitu, idni Rabbiitiin walii haa quudhitu, idni Rabbiitiin walii haa quudhitu. Nama haadhaa fi abbaa ofii hafuura baafachiisu Rabbi nu haa taasisu. Bozonee ammallee amala waayyaannee kassabee dirra haadhaa fi abbaa qorqee haadhaa abbaa yarsee ofii qanani'uu miti. Amma ilma haadhaa fi abbaa nyaachisu Rabbi nu haa godhu. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Allah, yaa Rahmaan. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee gandan diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Rabbi sirraa haa dhoogu. Ka si harkaaf hin aare Rabbi sii haa deebisu. Ka tashwiisha tahe yaqiina irratti Rabbi haa deebisu. Obsa Rabbi isinii haa kennu. Obsa Rabbi isinii haa kennu. Ati marti bakka jirtuun harkaan wal qabadhu. Rabbi sin diigin. Namni harka kan kee addaan baasuuf dhufe kurkursi isaa haa hiikkatu. Aqiidaa irratti, islaamummaa irratti, diinagdee irratti, amran bil ma'ruuf, nahyan anil munkar afaan keessan tokkocha haa ta'e. Aqiidaa salafaa irratti afaan keessan tokkocha haa ta'e. Afaan keessan tokkocha haa ta'e. Afaan keessan tokkocha haa ta'e. Aqlii as keessa jirtu hedduu isii ta Rabbi nuu dubbisee isii gadi dhaabee asirraa hiree nuu dabarsitu Rabbi haa godhu. Gurmuu guddaa qodaa buqqifata dadhabee miti. Gurmuu guddaa tokkochi isaa yoo adda bahe duniyaan irraa bir'attu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isinii haa dhagahu. Rabbi isinii haa dhagahu. Wayyoomaa fi ulfinni Rabbi biraa isinii haa muramu. Olin Rabbi nu haa deemu. Nama Rabbiin si malee jedhe Rabbi nu haa taasisu. Isatu ol fuudha, isa gad deebisa. Isatu shuuma, isatu shaara. Isatu kenna, isatu dhooggata. Isa bareechisa, isa fokkisa. Isa mi'eessa, isa busheessa. Isa urgeessa, isatu xireessa. Kaan dhalaa, kaan kormatti qoode jalla wa'alaa. Gadi nu dhaabuun si gaafanne yaa Allahu. Abdii tee bakka geennetti baroodaa jirra yaa Allahu. Guyyaa fi halkan illee sa'a kulli jismiin kennaa fi qalbiin tennaa fi nullee waan kee dubbannee milkaa'uu yaa Rabbi ati nu dhagahi. Abdii tee bobba'anee galaa jirra yaa Allahu. Dhibdee qalbii teennaatii fi dhibdee qaalaba kennaatitti illee abdiin teenna si yaa Allahu. Irkoo nama jalaan dadda'in ehoo yaa Rabbi nu cimsi. Irkoo yoo itti irkatan nama jalaan dadda'in ehoo yaa Rabbi ati nu cimsi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Nama hedduu du'aa'ii jedhe yaa Rabbi. Gahee ittiin qabu abdii kiyya si duna duuban jira guuree ba'ini naa dhagahii fi haa milkaahu namuu yaa Rabbi naa milkeessi. Ka dakaatiraa reefarii barreessaa jirtutu jira yaa Allahu. Ta dhalti isii dhibdee ilmi irraan bahintu jira yaa Allahu. Ka jismii isaa irraa ilmi hin bahintu jira yaa Allahu. Kasaa'aa kulli dhukkuba himatu ka qilleensaa fi aduun hawwii isaa taatee firaashaa sireen isaa firoomte jira yaa Rabbi. Ilma rizqiin isa dhibetu jira yaa Allahu. Ilma qalbiin isa dhibdetu jira yaa Allahu. Jidduu kiyyaaf jidduu qur'aanaa hijaabni jira, qur'aana na dhiba nama jedhee iyyannoon na bira jiru jira. Rakkoon hin jiru jedhee irraa fuudhe si of duuba qaba akka jedhe marti nu haa milkaa'u yaa Rabbi na dhagaye. Amiin amiin yaa Rabbi na gammachiisi. Amiin amiin yaa Rabbi na gammachiisi. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ijoollee iimaana kassabdee hidaayaa badhaasa kenniteef naa godhuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahe. Ijoollee isin sitti amannaan, ijoollee isin si dhuga'oomsinaan badhaasa ajabaa hidaayaa kenniteef naa godhuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahe. Anaaf dhufta yaa Rabbi naa jedhin. Anatti dhufta yaa Rabbi naa jedhin. Milkii bareeda yaa Rabbi naa muriif. Milkii bareeda yaa Rabbi naa muriif. Sirra kaayadhe abdiitii yaa Rabbi achi jira jedhanii himaa jira yaa Allahu. Akka ta'i akka malee ta'ii namuu dhufee ay jira. Diinaa fi diinagdeen haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Diinaa fi diinagdeen haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Warri kiyya, shaneen kiyya, alaamanni kiyya, hagaa boroon tiyya sirratti amaana nan dagatin. Na jabeessi biyyi badde alanaa waan biyyi itti jirtu hin dhageettaa ilaahii kiyya. Amma si tokko tokkoon akka deemu kanaan waan harkaa isa qabutu jira. Rabbi bichatu si beeka. Waan adda fira si godhatee niitii si jibbisiisu, ka ilma haatetii si jibbisiisu, ka waan kana mara caalu Rabbiin si jibbisiisu, ka ati nafaa fi qalbii teetitti aanfattee waliin deemtutu jira yoona. Osoo Jibriil dhufee ka nu himu taate yookaa maratu asii kaana, yookaa nama tokkoof lama bichatu asitti hafa. Kulliin keenna nama jidduu isaatiif jidduu Rabbi yoona komiin jirtu. Rabbi nuu haa araaramu. Dhiifama Rabbi nuu haa ta'u. Dhiifama Rabbi nuu haa ta'u. Mee namni tokkocha kiyya gabbartu galata Rabbii galchi. Hin dhageenne. Rabbii ati qabdu eenyutu qaba? Idni Rabbiitiin badhaafni gammachuu ka diinaa diinagdee maslahaa isinii qabu akkasitti isin haa ga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u. Ijoollee ofiif dhabaa. Addiinu amaana. Al-islaamu amaana. Diinaa barachuun, hubachuun, soddaatii teen godhatin diinaa Rabbi itti maxxani. Harka keessa galchi. Ulamaa atti siqi. Tuni akkami jedhiin. Mee akki itti Rabbi gabbaramu akkanumaa jedhiin. Akkana tahuu dhabde Rabbi waynatti didaa jedhiin. Akkana tahuu dhabde warri akkaan Rabbiin gabbare na biraa milkaahee awway kufaa jedhiiti. Ulamaa islaamaa gaafadhu bifa saniin itti qophaahi. Idni Rabbiitiin gatii Rabbi sitti haa godhu. Aamiin aamiin. Waan dhiira duraatii taate nuu tayuu si gaafanne yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Waan jara teennaa taate nuu tayuu si gaafanne yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Ka biyya hogganaa jiruu fi ka hogganamullee wajhii Rabbiitiif ifaajee namuu milkii irratti wal haa gayuu yaa Rabbi naa gammachiisi. Ka ifaajaa jiruuf ka ifaajamaa jirullee, ka halkan guyyaa xaaraa jiruu fi ka xaaramaa jirullee walii dhagayee wal jaalatee wal fudhatee wal booharee namuu milkii irratti wal haa gayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Gabayaa tana gabayaa ofii wal geettee miti ka ati walitti qabde yaa Rabbi naa taasisi. Tokkocha kiyya mucaa tokko hogganuunu namatti ulfaata yaa Rabbi. Yaa jaliilii kiyya ijoollee tana horachuun haga mucaa tokko namatti hin ulfaatini yaa Rabbi na gammachiisi. Ka ajaju obsaan ajaju, ka ajajamu dhagahee bakka waamametti dhiyaachuu yaa Rabbi naa dhagahi. Sitti dhiifadhee biraa deemaa jira yaa Rabbi. Martinuu oluma deemu malee tokko keessaan bu'inii yaa Rabbi na gammachiisi. Walii galuu malee afaan afaan hijaabaa yaa Rabbi naa dhagahi. Wal jaalachuu malee wal jibbaan hijaabaa yaa Rabbi naa dhagahi. Wal qurcuu malee wal buusuun hijaabaa yaa Rabbi naa dhagahi. Durummaa malee deegaa fi hiyyummaan hijaabaa yaa Rabbi naa dhagahi. Eessaa dhufe jedhee namuu ofaa too'atu yaa Allahu. Eessarraa ka'e eessa ga'e jedhee namuu ofaa too'atu yaa Allahu. Haadhaa fi ilmoo tahe wal haa horatanii Rabbi ati naa dhagahi. Amiin amiin Rabbi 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 naa dhagahi. Ani kunoo kaluu tanan jiru bakka halkan itti dukkaneesse jira yaa Rabbi. Bakka guyyaan itti ibse jira yaa Rabbi. Bakka jiru maratti na dhagahi na tiisi na tiisuun si gaafadhe yaa Rabbi na tiisi. Oliin na deemi yaa Rabbi oliin na deemi. Oliin na deemi yaa Rabbi oliin na deemi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. النفود يا ربي قنن دبسن نو كني يا ربي نون دوغتن نمولس يا ربي نون أولين ستو نمت إجارة يا ربي نت إجارة نمنو إجارة يا ربي أتي إجارة كيادان نو إجارة يا ربي أتي إجارة كنيان نو إجارة يا ربي أتي إجارة كبيرين نو إجارة يا ربي أتي إجارة هذا مناتي في إسلة يا ربي ولت إجارة gurbaa diigamaa hintala diigamtuu irraan baasi warra ijaarame Rabbi nuu taasisi. Nama hedduu kabajaa murte yaa Allahu nama hedduutti salphina murte yaa Rabbi salphina nutti hin murin. Salphina yaa Rabbi najaa nu baasi. Xiqqeenna yaa Rabbi najaa nu baasi. Fadihaa yaa Rabbi najaa nu baasi. Harki keenna osoo si qabnu biyyeen qabatin yaa Rabbi najaa nu baasi. Irkoo nama jalaan daddaa'in hoo yaa Rabbi najaa nu baasi. Irkoo teenna hoo yaa Rabbi nu argi. Malakeenna hoo yaa Rabbi nu argi. Gurra keenna hoo yaa Rabbi nu argi. Akka maletti jirra akkatti nu deebisuu si gaafanne yaa Rabbi ati nu dhagahi. Akka maletti jirra akkatti yaa Rabbi ati nu deebisi. Umrii dhume hagattii hafte tana keessa barakaa nu kaahi yaa Rabbi nu gammachiisi. Qoongoyte balini yaa Rabbi nu gammachiisi. Uriin narraa tuqini yaa Rabbi nu gammachiisi. Sifuna daraarse yaa Rabbi bakka naqe. Sinna mul'ise yaa Rabbi narraan fudhate. Meeshaan guutuun na keessa soqamaa jira yaa Rabbi natti hin didin. Didamta yaa Rabbi narraan jedhin. Qeebalamta yaa Rabbi naa jedhin. Lammiin tiyya mataa qabdi mataa yaa Rabbi nan balleessin. Lammiin tiyya miila qabdi miilaan illee yaa Rabbi nan balleessin. Allaattii imaama qabdu yaa Rabbi nan hanqisin. Kirkeetii fi harraa keessaa fi dhaatii yaa Rabbi narra hanqisin. Allaattii mataa qabdi marii isin deemtu qabdi yaa Allahu. Yoo bobbaatullee marii qabdi allaattiin jaliiliyo. Yoo galtullee marii qabdi allaattiin jaliiliyo. Mariin ummata keenyaa ulamaa kanneen yaa Rabbi na tiisi. Nama faana isaanii irraa bahee walii gadi bahe yaa Rabbi narraan taasisin. Ija teetii yaa Rabbi naa laali. Ila kunnoo hamilee ilmaan intalatti qajeelaa jirtu sii dhagahee yaa Rabbi naa jedhi. Gadaamessaa kiyya ilma haa ammatu jechaa jirtu as kenni rakkoon hin jiru jenne. Rizqiin na dhime as kenni rakkoon hin jiru. Aafiyaan nagaadha as kenni rakkoon hin jiru. Sinnu duuba jira akka godhanna yaa Allahu. Sinnu waliin jira akka godhanna yaa Allahu. Abdii teeti abdii keenna hoo yaa Rabbi naa milkeessi. Abdii keenna martinuu abdii tee akkana godhanna yaa Rabbi naa milkeessi. Bakka jirtan kullitti amaana Rabbiitii fi tika isaa keessa naa jiraadha. Tuttuqaa fi saankii adda addaa irraa nama nagaya bahee eeybii takka malee Rabbiin bira dhaqee najaa bahu Rabbi isin haa taasisu. Xixiqqoo ma'asiyaati jettanii waan isin dalaydanii tuffattan tana ta walitti tuulamtee karra jannataa dura isin dabarsitu Rabbi isin irraan godhini. Nama kabaa'ira irraa goruudhaan sagaa'ira Rabbi dhiifama isaa taheef Rabbi isin haa taasisu. Yaaddahiyyaa nama Rabbitti amanteo. Nama dhukkuban qormaata keessa jiru yookaa mataa isaati yookaa karaa niitiiti yookaa ilmoodhaan. Kun xiqqeenna keetii miti. Yaa nama rakkoon ganama galgala sitti deebitu duniyaa keessatti abshir. Yaa nama beelli ammaa amma si ugguhoo abshir. Isbir waxtasib ala Allah. Obsi Rabbi irratti herregadhu. Situ nama jabaadha guyyaa qiyaamaa yoo Rabbi fedhe. Nama isa xiqqeessite nama fadihaa isa godhuu heddu. Kana fakee jalaa raasatti isa darbitaami rahmaaniyo. Kulliin ilmaan teennaa kana fakee jalatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. A'immaa masaajidaallee naa tiisi rahmaaniyo. Lijaanallee naa tiisi Rabbi hoo. Ijoollee yoo masjida kee ijaartu waan kennitu hin beeyne, ofillee hin beeyne, manni isii hin daddaaqinii. Yaa Rabbi, naa dhagahi. Yaadadhe, qalbiin na yaadate. Ijoollee arjaa rahmaaniyo, eenyuun dubbadhee eenyuun dhiisa? Yoo nama tokko maqaa dhahe waliin gaheen danda'u. Yaa Rabbii kiyya, tokkochaa maqaan dhahu, ka yaadadhellee maqaan dhahu, ka dagadhe ima dagadhe, martinuu amaana kee keessatti haa jiraatanii. Yaa Rabbi, naa dhagahi. Martinuu tika kee keessatti haa jiraatanii. Yaa Rabbi, naa dhagahi. Sii dhagahee, harka gaddeeffadhu. Yaa Rabbiidhaan jedhe, waan ati jettellee sii dhagahe, ta yaaddee hanqattellee sii dhagahe, ta yoo asii kaate osoo tanallee jedhee ati jettullee sii dhagahe, asraara si beeka, sii dhagahe naan jedhi. Jaliiliho, wanni an si gaafadhe fi dagadhe marti argata haa taatu. Yaa Rabbi, naa dhagahi. Oromoon bakka jirtutti amaana kee keessatti haa jiraattu. Yaa Rabbi, naatiis mataa keenna gubbaa dhagaa nurran kaahin. Jaliiliyo, harqootaa jiidhaa mataa gubbatti nun deebisin. Rahmaaniyo, ebalu jennee hin beeynu, nama biyyoo teennaa maslahaa qabu, yaa Rabbi, bakka nuu kaahi. Nama biyyoo teennaa maslahaa qabu, yaa Rabbi, bakka nuu kaahi. Zamana dheeraa boohe ummanni keenna. Jaliiliho, amma gabiidhaan si gabbaru, gabiidhaan dalagachuu, gabiidhaan bobbaanee galuu. Yaa Rabbi, nuu dhagahi. Muraada keenna, yaa Rabbi, nuu guutu. Muraada keenna, yaa Rabbi, nuu guutu. Waan shahriin Ramadaanaa awwalaa fi qixxeef akhiratti illee qabu, yaa Rabbi, hoo'aa nun jedhe. Tokkocha kiyyoo, barakaa ji'a Ramadaanaa, yaa Rabbi, walitti nuu qabi. Tokkocha kiyyoo, barakaa ji'a Ramadaanaa, yaa Rabbi, walitti nuu qabi. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أصحاب اليمين، يا ربي، نتاسس. Tokkocha kiyya, hoo sagalee jijjiirena argiteemi, Rabbii kiyya, tam si gaafadhee tam dhiisa? Rabbii kiyya, kulliin tika kee keessatti haa jiraatan. Hawaasni keenna guututti bakka gahetti tika kee keessatti haa jiraatu. Fitnaan isaanitti aggaamame fitna haa godhatu. Fitnaan isaanitti aggaamame fitna haa godhatu. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi, ati naan jedhi. Tika Rabbii keessan haa jiraadha. Hafuurri keessan walitti haa urgaahu. Harki keessan tokkocha haa tayu. Afaan keessan tokkocha haa tayu. Ol deema, gad hin deemina. Argadha, hin dhabina. Milkaaya, hin hongahina. Wali qabama, hin baraaxahina. Kaayaa fi kaayoo teessan guutuu mataa Rabbi walitti haa deebisu. Bakka jirtanitti afaan keessan tokkocha tayuu Rabbii kiyyarraa hawwaa. Kama seene haa horu, ka deege haa horu, ka dhukkubsate haa fayyu, ka qaxoroo gartee tanan opporosoonaatiin taa'u dafee Rabbi isa haa dhaqqabu, ka umriin isaa dhumee khaxararra gahe aakhira gubbaa jiru shahaadaa Rabbi si haa waffaqu, kaatimaan tantee haa toltu. Intala hamilee barbaaddu ilmi hikmaa qabu karratee haa dhaabatu. Ilma hamilee barbaadu intalli hikmaa karratee haa dhaabattu. Ijoollee waliin hortee, walii obsitee, walii ciniinnattee, sadarkaa dhiirsaaniitummaa irraa aabba namni isiin jedhu, sadarkaa aabba isiin jedhan irraa soddaa ebaluutii fi soddaatii ebaluuti isiniin jedhan, sadarkaa akkoo dhaltanii kaddamamtanii Rabbi isin haa gayu. Mee dhibdeen isin biraa haa kaatu. Oma ba'aa tahe, yaa Rabbi, nurraa lafa kaaye. Ba'aa gara malee, yaa Rabbi, nurraa lafa kaaye. Sunnaan harka Rabbiin jala qabachuudha, harka Rabbiin jala qabadha. Oma ba'aa tahe, yaa Rabbi, nurraa lafa kaaye. Akka deemtee harka Rabbi jala qabattuun gammachuun Rabbi si haa galchu. Naa dhagahe. Yaa Rabbi, naa dhagahe. Dhibdeen oduu isinii haa taatu. Ijoollee hikmaa qabdu Rabbi nu haa taasisu. Hafuurri keenya nu haa urgaa'u. Yaa Rabbi, gatii nutti godhi. Sirra kaadhee, yaa Rabbi, naa nassar. Sirra kaayadhee, yaa Rabbi, naa nassar. Tokkocha kiyya, dachii isan dhaqiiti, yaa Rabbi, naa tumsiif. Situ nutti ilaale. Sin nurra kaahe. Situ fedhe. Amma fedhiin tee duyda gala haa taatu, yaa Rabbi, irraa naa kaase. Akka nutti feete sanirraa, yaa Rabbi, nuu fedhi. Akka nurra keette sanirraa, yaa Rabbi, nurraa fuudhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi, ati nun jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi, ati nun jedhi. Eessaa deemte? Eessaa dhufte? Gattaa'i. Ol ka'i. Achi deemi. Ayi deebi. Daangaan haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi, naa dhagahi. Lafa teenna gubbatti, biyya teenna keessatti, biyyee teenna keessatti haga yoomiititti eessaa dhufte namni nuun jedha, ka ofiiyyuu bakka hin qabne, yaa Rabbi. Dhibdee tana nurraa kaasuun si gaafanne, yaa Rabbi, ati naa dhagahi. Amiin, amiin, yaa Rabbi, naa dhagahi. آمين آمين ربنا دقه جالالته برباد نبي رقدي تيت يا الله أرقتان ها قلت يا ربنا قمتشيسي أرقتان ها قلت يا ربنا قمتشيسي بلان فانا إسي جلن ديمين ركون جلن ديمين يا ربنا دقه قربان أرقتين تلتين دبين جارسي أرقتي درقجيسين دبين مرتنو ملكي دنقل هذا يا ربنا دقه دوي دلفا غران قبري نو چالو يا ربي نو دقه بيو دنيا آخرا نو چالو يا ربي نو دقه دار السلام تنگيا يا ربي نو ديبسي دعوتي نتي نگيا يا ربي أتي نورني سنو أبدي سرا قبنا تن سرا قبنا ربي كي قدو فردوسي تو أبدين سبر جرا يا ربي دچين تن يي في بوي في كركرو إرا قل قل يا ربي ندقه نمكن بوي في كركرو كرترو دوغ يا الله إركوتين ملكين أبديتين يونا مشاهدان دقب دك ترتيبك أبو أرجتو إيسار افتجداني جرى ربي كيا جل دابتن توكوچكيا مارشادي من جل ديمن ربي كيا إيه دبدها أفتني ربنا دقه ركوها أفتني ربنا دقه دي گئے ربي اتنامري ودون إساني ها دكتو يا ربنا دقه ودون إساني ها دكتو يا ربنا دقه حفورك يا ربي نورجس حفورك يا ربي نورجس ilmaan tiyya ta'ani waliin bu'aa cehii hedduu bu'e san amaana kee keessa haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahe amaana kee keessa yaa Rabbi ati naa kaahi amaana kee keessa yaa Rabbi ati naa kaahi imaama qajeele ma'muumni tartiiba qaba imaama qajeela ma'muuma baraaxaa yaa Rabbi isin hin godhin Rabbi gad isin haa dhaabu tartiiba Rabbi isinitti haa godhu quwwaa ajabaa Rabbi nu haa fidu quwwaa ajabaa nama gattaa'ee mari'atee walii galee hujii akka haasahetti akka mari'atetti raawwii mirkaneessu rabbi nu haa taasisu rabbi nu haa dhagahu isinii dhagahe rabbi nuun haa jedhu araarama ofii rabbi nuu kenne isinii dhagahe isin qeebale rabbi nuun haa jedhu nu haa dhagayu nu jalaan didin nu haa kennu nun dhooggatin nu haa wayyamu nun salphisin nu haa urgeessu nun ajeessin nu haa qeebalu nun deebisin yaa rabbi nu dhagahi yaa arhamar raahimiin on nu fuutee gan nun deebisin rabbii kiyya tokkocha kiyya waan ilmaan teenna waan garteetiniin ammoo gugurdaa kenna waan dhiiraa dubartii kenna waan laafaa jabaa kenna waan biyyoo teennaaf biyyoo teennan ana yaa rabbi ati nu dubbadhu lamuu rakkoon nutti hin deebiin lamuu cinqaan nutti hin deebiin lamuu beelli nutti hin deebiin lamii waraanaa shibbiriin nutti hin deebiini lamuu burjaaja'uun nutti hin deebiini lamuu diinaa kennatti namni mala baasuun nutti hin deebiini rabbii kiyya diinaa kana keessatti yaa rabbi nu tiisi diinaa kana keessatti yaa rabbi nu tiisi diinaa kana keessatti yaa rabbi nu tiisi yaa rabbil aalamiin ol fuutee gan nun deebisin nu shuumtee nun shaarin nu kennitee nurraan fudhatin nu mul'iftee nun dhoysin yaa rabbi ulfinna nuu muri ulfinna nuu murte fiixatti nu haa taru salphinna fiixatti nurraan murini ulfinna nuu murte haga abbaa torbaa jedhan dur dinne haga abbaa torbaatii miti haga qiyaamaan taatutti fiixateenna yaa rabbi ulfinna muri kadhaaba keenna ulfinna muri sanyii teenna ulfinna muri mana warra diinaa kitaabni gala haa hanqatu fiixa isaanii kitaabni wal haa hanqatu fiixa warra diinaa ulamaa rabbi haa godhu akkasan rabbi nu maraa haa dhagayu ka iimaana hajame ka taqwaa hajame ka hidaayaa hajame ka qur'aana hajame ka hifzii hajame ka hadiisa rasuula rabbii hifzii hajame ka leeylii dhaabata barbaade ka fardii waliin sunnaa oofuu barbaade ka ilma dhaluu barbaade ka dhukkubaan gartee yoona yaa rabbi jedhaa jiru mara isaa gaafiin isaa deebii haa argattu rabbi nu haa dhagahu rabbi nu haa dhagahu wayyooma rabbi nu haa muru ulfinna rabbi nu haa muru ujoollee golgola halkanii maqoo rabbii teettee gaafattee argattee rabbi nu haa taasisu ujoollee walgeettee qur'aana qaraatu ujoollee lafanaa isii faarsan ka irranaa isii faansanii miti ujoollee lafanaa isii sodaatan ka irranatti gatiin qabnee miti ujoollee jidduun isiitiif jidduun rabbii nagaya ujoollee ifaajeen isii rabbitti ol yaa'e ujoollee oduun isii rabbiin bira jirtu rabbi nu haa taasisu wayyooma rabbi nu haa muru ulfinna rabbi nu haa muru oliin rabbi nu haa deemu bakka jirtan maratti aamin jedha oliin rabbi nu haa deemu oliin rabbi nu haa deemu rabbi lafa nun kaahin nama hedduu lafa kaahe ربي نون شارين نما هدو شاري ربي نون تريسين نما هدو تريسي ربي نون ديسين نما هدو ديسي إيه والفن ربي نو هامرو ويوم ربي نو هاكم وجولي يوغا فتي ربي الرا أرغتو ربي نو هاتاسسو بلا كابا كبا كديا في بري كأردف سمائي كهالكني قويا كروبا جاما كأفان بني آدم ألا كرما إرديمو كأفان شياطين ألا كرما إرديمو كل هجاب ربي نو راها قدو هفورا كينا ربي نو ها أرغيسو وبليين كينا بكجير تمرا تقوى ربي كبتا ترتيبة ديبئة ويوم ربنا هامرو أنا اللي نم دنيا في آخرة ألفنا ربي سامرو ربنا هاتاسسو أكم برا داجي بيتش صدقة دينك أبو بري صدقة دينك أبو هاسا وهاسا وكان ربي برهدا كفول ربي اتناك جيل من ربنا هاقول آمين ناجدي ربي سهامل كي سنان جدي نما أم بفيدي وفي قبتي سوتي أك ربنا انتاسفني نما إلمونتي يوان دينا كان دبتو في أولي كان هركت فرقتو من ربنا هاقول kennee fudhachuu isa gahee qaba uffisee namarraa mulquu isatu gahee qaba rabbi isinirraa mulqin tokko tokkoo kenna dhukkuba garaa isaa keessa jiru ka ol bahee gara uffataatiin irraa mul'atu. Dhukkuba garaa isaa keessa jiru ka dhiibatee gara dabbasaa mataatiin irraa mul'atu, dhukkuba qalbii isaa keessa jiru ka giddiidhaan dhiibatee gara yoo ala bahu saahiba baduutiin irraa mul'atu Rabbi nuu haa fooyyessu. Gabroota Rabbii hallanyoota ofii Rabbi isin haa taasisu. Argachuu malee hin dhabin, beekuu malee hin wallaalin, duroomi duroomi. Rabbi si haa duroomsu, niitiin duroomi, ilmaan duroomi, hintalaan duroomi, tartiiba Rabbi isinitti haa godhu. Situ namaa tayaa yaa Rabbi ati nuu tahe. Aamiin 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 situ namaa tayaa yaa Rabbi ati nuu tahe. Ija teeti yaa Rabbi nu laali. Hafuura keenna yaa Rabbi nu urgeessi. Hadagaan amma himan suni haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi nu gammachiisi. Isinii dhagahee deemaa addaan galaa yaa Rabbi nuun jedhe. Gammachuu ajabaatii yaa Rabbi nu galchi. Isin arge oduun teessan na bira geettee jirti yaa Rabbi ati nuun jedhe. Tooyuun kiyya isinirra jira yaa Rabbi nuun jedhi. Lolee kiyya isin marsee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Waan natti hajamtan maraa isinii kennee galaa yaa Rabbi nuun jedhi. Dhiiraa dubartii waan hajamtan marti nuu milkooytan yaa Rabbi ati nuun jedhi. Gammachuu ajabaa yaa Rabbi nu garsiisi. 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 Dhibamaan fayyuu si gaafanne yaa Allahu, dhibamtuun fayyuu si gaafanne yaa Allahu. Ta mana yaalaa jirtu ka kiniinii kiisittiin deemu ka qaxaroo marfee qabu. Haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi nu gammachiisi. Fagoollee numatu jira kanullee numatu jira yaa Rabbi nu dhagahi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Guutumatti waan ijoollee shahaadaa qabdu yaa Rabbi nu dubbadhu. Tartiiba maraa yaa Rabbi nutti godhi. Tartiiba diinaallee ka diinaggeellee yaa Rabbi nutti godhi. Hafuurri keenna haa urgaahu yaa Rabbi nu gammachiisi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ijoollee arraba gogaa yaa Rabbi nun taasisi. Ijoollee qalbiin goyduu yaa Rabbi nun taasisi. Nu nama nu jala taa'ee aamin jedhu bichaa argaa jirra yaa Allahu. Kuyyoo nama la nutti baasaa jira. Gurri keenna dhagahee nun burjaajessin yaa Rabbi nu dhagahe. Uma shaagaltee yaa Rabbi nurraa shaagali. Uma shaagaltee yaa Rabbi nurraa shaagali. Ulamaa'ii keenna ka duyda lafaa gubbatti hafe barakaa nuu godhif yaa Rabbi. Ka biyyeetti gadi saabate araarama kee yaa Rabbi ati nuu kenni. Araarama kee yaa Rabbi ati nuu kenni. Warra osoo beelaa dheebuun diinaa kana lafoo itti deemee tajaajilu biyyatti saabate araarama kee yaa Rabbi ati nuu kenni. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Rakkoo yoo dhufte balbala nama hin dhaabne takkallee hin qabdu jaliiliyoo. Rakkataan kiyya rakkoo haa bayuu yaa Rabbi na dhagahi. Beelayaan kiyya beela haa bayuu yaa Rabbi na dhagahi. Dheebotaan kiyya dheebuu haa bayuu yaa Rabbi na dhagahi. Daaraan kiyya daara haa bayuu yaa Rabbi na dhagahi. Ilmaa fi ilmoo ofii barsiifatee diinaa nabii keennaa bakkan ga'echuu malee kadhaaf ilmoolee guuratee gandarra deemuun haga qaratare haa ta'u yaa Rabbi. Ijoolleen muslima Oromoo ta ardii kullii keessa jirtu. Bakka islaamni itti baay'atu taate bakka kufrii taate amnii fi amaana keessa haa jiraattu yaa Rabbi nu dhagahi. Inaamii yaa Rabbi nu dhagahi. Inaamii yaa Rabbi nu dhagahi. Inaamii yaa Rabbi nu dhagahi. Warra itqiin isaa murame Rabbi si haa taasisu. Izni Rabbiitiin itqiin si haa muramu. Rizqiin harka si haa buutu. Gurbaa rizqiin harka si haa buutu. Nama rizqii itti kennamteen boonuu miti rizqiin harka si haa seentu. Izni Rabbiitiin nama duroomee galu Rabbi si haa taasisu. Izni Rabbiitiin duroomee gali. Nama fasaada Yahudaa caalee miti. Nama Yahudarra baratee Yahudaa caalee miti. Nama fasaada isii biyya tana keessa balleessu Rabbi si haa taasisu. Biyyi tun siin shahaadaa haa qabattu. Biyyi tun siin haa toltu. Abbaan biyya tanaa si haa ta'u. Biyyi tana siin islaamummaan haa seenu. Biyyi tun siin haa ijaaramtu. Haraamaan diigamtee Rabbi siin haa ijaaru. Dharaan diigamtee Rabbi siin haa ijaaru. Munkaraan diigamtee Rabbi siin haa ijaaru. Muskiraataa fi mukaddaraanni guutuun siin biyya kanaa haa deemu. Rabbi si haa tiisu. Rabbi si haa tiisu. Wal qabanna walitti dhufna guyyaa godhannee namni jettu mirga kee ol qabi. إجاتشو ولا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين حيثما كانوا يا رب العالمين. حكمة ربنا وفقه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.